Shamarka fuuna dhuftoota qubeetii fi guyyaa har'aa kiiloomeetira 180 magaalaa Finfinnee irraa fagaachuun magaalaa Baatuutti argamna. Magaalaa Baatuu keessaa immoo bakka oomishaaleen garaagaraa itti oomishamu Industrial Zoonii Bulbulaatti kan nuti argamnu. Industrial Zoonii Bulbulaa keessatti oomishawwan garaagaraatti kan oomishamu. Bakka kanatti oomisha ajaa'ibaa oomishuudhaan biyyaaf galteewwan nyaataa hedduu oomishee dhiyeessuudhaan ji'a tokko dura badhaasa Investor of the Year Africa kan fudhate yookaan immoo investara bara kana Afrikaa kan fudhate TK Industrial Group daawwachuuf kan nuti gara kanatti dhufne. TK'n oomisha zayitii nyaataati kan inni oomishu. Oomishni kun akkamitti oomishama, yoom eegalame, akkamittiin sadarkaa kanatti fudhatama argachuun hawaasa isaatiif bu'aa gaarii buusuun badhaasa kana argachuu danda'e kan jedhu kan waliin ilaalluta nu faana bu'a. Egaan kabajamtoota hordoftoota Qubee TV akkuma jalqaba irratti kaasne bakka oomisha zayitii nyaataa TK'tti kan nuti argamnu. Dhaabbanni oomisha zayitii nyaataa TK kuni bara kana badhaasa sadarkaa Afrikaatti argateetu kan inni jiru. Bakka kanatti oomishni zayitii kun akkamittiin oomishama, akkamittiin gara hawaasaatti immoo deemee tajaajila kenna kan jedhu kan waliin daawwannu ta'a. Ammas nu faana bu'a, nu hordofaa.
waamicha kasni taasifame keessummoonni guguddoon iddoo kana waan argamtaniif baay'ee singalateeffannamee hamileedhaan sagantaa kana eegaluudhaaf abboonni gadaa abboonni amantaa gara afoo ba'uudhaan akka aadaa Oromootitti eebbaan nu saaqu sagantaa kana mee isaan gara waltajjii nu affeera hamileedhaan የሃይማኖት አባቶችና አባ ገዳዎች በምርቃት ይህንን ፕሮግራም ይከፍቱልናል። የሃይማኖት አባቶችና አባ ገዳዎች ወደዚህ እንዲመጡ በአክብሮት እንጋብዛለን። በሞራል ወደ መድረክ وإن نجان نبوش نجان وأولش بيكين رب نجان وهاجود بيكوفا رب وهاجود ولي قلت رب وهاكن فيام نجان لفن وهاقبسيسو وجتا كان اللي ورفيت أمور رب هاتاسسو دابتا كان اللي كإدو يا دجو رب هاتاسسو كأمتها في إسلام ولي قلت رب هاتاسسو إنه قراك أمتها جرى أما لك أمة رب هاتاسسو أبا كان اللي رها ترسيسو ماتي سال لك مسا إسرائيل رها ترسيسو كنامتي كناولي تربي سان هاجو اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم أولا ربي guyyaa gammachuu kana rabbii nu gahee ummata kana rabbii walitti nu qabe awwala rabbi kenna galateeffannaa hunda dura alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kanat anse inshallah du'aif lafanu kasani bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbi nur raha tursiisu dhaabbata kana rabbi nur raha tursiisu ya rabbi ya allah يا ربي يا الله دابني كوني كيسا كيستي كيسما كيسا وقادان والله دابتا وجولت إن الله وجاو مجنن لالا دابتا كيسون كين وري أدون تاني كجيب أدون تاني كيسو كينان دابتا غراك إن كيستي بيكينا في الله هجر نفيدا جنة أمسو مين فيدا جنة يادا جرو دابتا كان ربي قال ما نوهاجو حاجي توفيق الرب مري ثاني هاريرس حجتا ثاني اللي كان اللي رب بركات هاغود رب رحمة وهاغود يا رب يا الله يا رب يا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። የተከበራችሁ የክርስቶስ ቤተሰቦች ሁላችንንም የመንግስት የህግ ኃላፊዎች የዚህ ድርጅት ኃላፊ የሆናችሁን ሙሉ እግዚአብሔር በበረከት በረድኤት ይጎብኝልን፣ ሰላምን ያምጣልን፣ የተባረከ የተቀደሰ ዘመን ያድርግልን። ይህ ነው በእውነት በጣም ደስ ይላል። እኛ ኢትዮጵያውያን ደስ የምንለው አብረን ስንበላ፣ አብረን ስንሰራ፣ አብረን ስንወጣ፣ አብረን ስንደጋገፍ ደስ ይላልና አሁንም ይህንን ድርጅታችንን እግዚአብሔር ይባርክልን፣ እግዚአብሔር ይቀድስልን፣ ኢትዮጵያን ይባርክልን፣ ሰላምን አንድነትን ያድለን፣ የታመሙትን ይማርልን፣ ያዘኑትን ያረጋጋልን። የሰላም አምላክ ሰላማዊ ኢየሱስ ክርስቶስ አገራችንን ሰላም አድርጎ ይህንም ደግሞ ስራ የፍሬ እንዲያደርግልን ቅዱስ እግዚአብሔር ፈቃድ ይሁንልን። እናመሰግናለን። duraan dursee ummanni kun akkanatti ba'uu isaatiif baay'ee galateeffadha. Warroonni as hojiif as jirtanii waldaa amantoota magaalaa Bulbulaa bakka buunee as dhufneerra maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin dhugumaanuu akka addunyaatitti illee dhugumaan dhaabbanni kun dhaabbata ulfaataa dhaabbata gaarii waaqayyootu nuu kenne ummata kana maqaa ummata kanaatiin maqaa yookiin akka bulchiinsa naannoo kanaatiin illee dhugumaanuu abbaatii kee kanaas eebbisuun barbaannaa waaqayyoo asirra nu haa tursiisu. Ijoollee keenyallee dhugumaan argaa jirra. Alaabaa fakkaatanii akkanatti jiran hojjechuudhaaf waaqayyoo umrii isaanii nu haa tursiisu. Dhugumaanuu lafa kanarratti illee umriin isaanii umrii guddaa nuuf haa ta'u. Biyya keenyallee biyya nagaa nuuf haa taasisu. Qilleensi kunillee nurraa gafe haa jedhu. Ayyaanni kun ayyaana eebbaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana hundi keenyaa irratti argamnu kan nu taasise waaqayyoodha. Dhugumaanuu haamilee guddaadhaan odoo harka keessa walitti buustanii nuuf eebbistanii jedha gama kiyyaan. Eebbifama.
jaarsoota biyyaa abbootii amantaa gara waltajjiitti nu geggeessaa ወደ ቦታችሁ ተቀመጡልን በአክብሮት ወደ ቦታችሁ የተከበሩ ሼህ ተውፊቅ ሲራጅ ከድር ወደ መድረክ እንጋብዛቸዋለን እኚህ አባት የንብረቱ ባለቤት ብቻ ሳይሆኑ የሀገር አባት ናቸው በእውነት ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ አከም ጅርተን ነጋ ቡልተኒ ነጋ ገሰኒ እንዴት አደራችሁ ሰላም ናችሁ ሁላችሁም እንግዲህ ዛሬ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ፈጣሪያችን ፈቅዶ በቲኬ ውስጥ ከተለያዩ ከአራት ያንጋፋ የሀገራችን ሃይማኖቶች ከሙስሊም ከኦርቶዶክስ ከዋቅፈታ እንዲሁም ከፕሮቴስታንት ከተለያዩ የጸጥታ አካላቶች በተገኙበት ይህንን መድረክ እንድናካሄድ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ዛሬ የፈቀደውና ዛሬ ቀን እንዲደረግ እኛም ደግሞ ፈቃደኝነት ምክንያቶች ብዙ ነገሮች አሉት ቲኬ ኢንዱስትሪያል ግሩፕ ኮምፕሌክስ ታውቃላችሁ እንደምታዩ እዚህ ግቢ ውስጥ በተለያዩ ምርቶች ብቻ ማምረት ሳይሆን የተለያዩ ሐሳቦችን በማፍለቅ የተለያዩ አካሄዶችን በመካሄድ የተለያዩ ወጣቶችን በአንድ ሐሳብ መጡ በማደራጀት አስተሳሰባለውና በዚሁ አጋጣሚ አብረን ብንበላ ደግሞ አብረን ብንጠጣ ጥሩ ነገር ይሆናል የሚል ሐሳብና አእምሯችን ውስጥ መጥቶ ነበር በዛው በተጨማሪ እንደ ሀገራችን እንደ አፍሪካ ቲኬ ሞዴል ካምፓኒ ሆኖ ለአፍሪካን በዚህ ዓመት ሞዴል ዋንጫን ተሸልመዋል እንደ አመራርም ለአገር ክብርና ጥረት ይህንን ስናገኝኛ ብቻችንንም አላገኘንም እንደ ህዝብ እናንተን ዘይ ነው እንደ ሰላምና የጸጥታ ሰዎች እነዚህ ሰዎች ጸጥታችንና ሰላሞቻችን ስለጠበቁ አግኝተናል እንዲሁም ባንኮች ከኛ ጋር ጎናችን ያሉት ባንኮች ፋይናንስ ስላደረጉን ስለአገዙን በፈጣሪ ፍቃድ ይሄ ሁሉ ደርሰናል ከዛ በመቀጠል በአሁኑ ሰዓት የአገራችን የተከበሩ አገራችን እንግዲህ የሃይማኖት አባቶች ያውቃሉ መንግስታቶች አሉን በመንግስት የምንተዳደር ነው ይህንን ፈጣሪያችን አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ በተመረጠውና በመረጣችሁት መንግስት ተገዙ የሚል የፈጣሪ ቃል እንጂ የኔ የተውፊቅ ከድር ወይ ደግሞ የሸቶፊቅ ንግግር አይደለም እነሱንም ዛሬ እዚህ እኛም ስናከብር እነሱንም ልናመሰግናቸው ይገባል ልናከብራቸው ይገባል ለዚህም የለውጡን መሪ የሞዴል ተሸላሚ በዓለም ደረጃ የዓለም ኖቤል ተሸላሚ ሆነውን ጠቅላይ ሚኒስትር በዚህ አጋጣሚ እናከብረዋለን እናመሰግነዋለን ተሸልሞም እንድንሸለም እኛ ደግሞ እንደ አፍሪካ መንገዱን ያሳየን ቆራጥ መሪ ስለሆነ እሱንም በዚሁ አጋጣሚ እናመሰግናለን በመቀጠል ወጣቱና በኔ ልዩ ንግግር አባሹ ገበሬው የኦሮሚያ ክልል ፕሬዝዳንት የሆነው ወጣት ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳ እሱ የሚያርሰውን ምርቱን ነው እዚህ ውስጥኛ አኩሪ አተሩን ሰሊጡን በቆሎን ወደ መኖ ወደ ምን የምንመርተውና እነሱ ከፈጣሪ በታች በዚህ ምድር ላይ ያመቻቹትን መንገድ ነው እየተጠቀምናት ያለ ነው ለዚህም እነዚሁም በአጋጣሚ እናመሰግናቸዋለን በመቀጠል የቲኬ ቤተሰቦች የቲኬ አጋሮች የቲኬ አጋዦች የቲኬ ወዳጆች ለመናገር የሚከብዱ የቲኬ መላ ቤተሰቦች እኛ ሰራተኛ አንላችሁም አመራሮች አንላችሁም የቲኬ ወዳጆች የቲኬ ወንድሞች የኢትዮጵያ ወንድሞች የኢትዮጵያ እህቶች የአፍሪካ እህቶች ነው የምንላችሁ ለምን እኛ ከሀገር ወጠን ከመንደር ወደን ከኢትዮጵያዊነት ብቻ ሳይሆን እንደ አፍሪካን ነው ያስጠራን ያለነው ለዚህም እናንተ በፊትም በኋላም በጎኔም ከኋላም ከፊቴም የተቀመጣችሁ አመራሮች የአፍሪካ ተምሳሌቶች ተሸላሚዎች 27 የኛ አመራሮች ሽልማትን በቅርብ ቀን አግኝተዋል ከትራንስፖርት ክፍል ከተለያዩ የሰባት የአመራሮች በከፍተኛ አመራር ደረጃ 5 ሰራሮች 2 ልዩ አመራሮች በአሁኑ ሰዓት በአገር ደረጃ ዓለም አቀፋዊ ትምህርት በመከታተል የሚገኙ 2 ከአብራጋቸውን የወጡ ልጆቻችን ለውጪ ተልኮ ለአገራዊ ተመልሶ እንዲያግዙት እቺን ሀገር የውጪ ትምህርት በከፍተኛ ይገዛ እየተከታተሉ የሚገኙ ጨምሮ እህቶቻችን እናቶቻችን በጣም ስታግዙ ነው የቆያችሁት በተለይ የቡልቡላ አካባቢና ህዝቦች የአገር ሽማግሌዎች አባገዳች ወጣቶች ቄሮች አደሲቄዎች በጣም ነው ያገዛችሁን ይህን 3 ዓመት ከ1914 ዓመተ ምህረት ጀምሮ ከናንተ ጋር በእንቅልፍ ብቻ ነው የምንለየው እኛ ብንለያችሁም ወንድሞቻችን እንደነ አባድር እንደሌሎቹ ከናንተ ጋር እያደሩ እየዋሉ ብዙ ከናንተ ጋር ሳሳልፉ በክብር ነበር እኛ ሙሉ ባንሆንም እናንተ ሙሉ አርጋችሁን እኛ ጎሎ በነበርንም ጎሎአችን እየሞላችሁ እየረዳችሁን እያገዛችሁን ንጎርጋራ ኑጀቤሳ
akka feetan akka nu feene akka nu jona kan nu godhaa iddoo guddaa isinii qabna isin jaallannaa isin kabajnaa kanaaf rabbis naa kabaju rabbis naa jaallatu guyyaanarraa guyyaa seena qabeessa bulbulaadhaafis bulbulaan ilma argatte tiikee gara Afrikaatti guyyaa siin ol baafatte Itoophiyaa keessaa tiikeet Afrikaatti ol naa bayi mucaa koette mucaan kun gadi bu'uun qabu konguba ይሄ ልጅ ሊወርድ አይገባም የዛሬው ቃል ኪዳን ቲኬ ወደታች ሊወርድ አይገባም ቲኬን ገፍተን ለዓለም ማብቃት አለብን በአጭር ጊዜ ውስጥ አንድ ነገር ልንገራችሁ ዋቶ ኮንስኒማ አከን ሸወደም እንዳትሸወዱ እኛን በ2001 የደፈሩን ዛሬ እየጸጸታቸው ነው እኛን 2004 ዓመት የደፈሩን ዛሬ እየጸጸታቸው ነው ጋፍ ኮነ ማፍቶኮ ወሪኑ ገደብሱ ያደን እንታኔፍ ምልኮምነፍ ወሪቡ ኮነ ማፍኩዳፉ ኑምልከሱ አከኑ ምልኮም ይጎዱ መቆን እንታኔፍ አመስ አከንደ ወጎሬ ቲኬን ፉንዶት ዋንቴፍ ወጅና በዳ ገርጋራ እንስ ሲነገርጋሩ ወልጀቤሳ ደብደበን ሸመረን ጃርሶሊን ኡመት ብያ እንደጎጎልና ወሊዳባኑ ወለጃለኑ ወለከበጅኑ ilmakeessani tiikeen raamichitanii ittofistanii guddifattanii የማንም ሰው አይደለም ቲኬ ልጃችሁ ነው ያሳደጋችሁ ልጃችሁ ነው ልጁ ደግሞ ዱርዬም ቢሆን ያበደም ቢሆን ውሻም ቢሆን ልጁ ነውና አይጣልም ilmaሳቲ ilmiሳንገተማ አባል ilmaሳንገታ እንገታ በቃ ilmakeessani በቃ ቲኬን ጉድፈዳ ብያፍ ከነዳችሁላ እንደምታውቀው ሁለት ፎቶዎች እዚህ ውስጥ በክብር ይገኛሉ አንድ ቀን በሰላም በክብር በፍቅር ከኛ ጋር በአካል ይገኛሉ እነዚህ ሰዎች ያገር ተምሳሌት ናቸው ልናከብራቸው ይገባል ልንወዳቸው ይገባል ማንኛውም ነገር ከፊታችን ታውቃላችሁ ብዙ ነገር ነው የመቆሩ ያሉት በአፍሪካ ሳይሆን በአገራችን ወደፊት እንዳንራመድ የሚያደርጉና የሚመክሩ ብዙ አሉ ይሄ ግዛዊ ሙከራ ነው ኢንሻአላህ ቲኬ የቀጣይ አመታት ውስጥ ራዩ ቲኬ ትልቁን ሪፋይነሪ በአሰብ ላይ የማቆም ስራና እደትን 100% ያከናወነና ያሰበና ሊተከብል የተዘጋጀ ነው ዛሬ እንመስላል ሀራ አብጁ ፈካታ አብጁ ሚቲኩን ከንሶቡ ወረታ ሄደገፈቴ ሶበጅ መለ ቲኬ ሚቲ ቲኬን ጉዮሊ ሙራሳፍ ወጎሊ ሙራሳ ከፈት ወነ ረቢ ኢንሻአላህ ገመው ገላና ከለሰለም ንፉንዶት ሪፋይነሪ ጉዳን አቡዳን አርኪሴ ፊዴ ቢየኬኛ ገዳ ፓርኪ ቡልቡላ ፓርኪ ገሹዳን ኡመታ ፍራብሳ ከናፍሞ ቆፒ አከነ ኡማት ጎደሙፍ ቆፒ ሲያሳ ቆፒ ኢኮኖሚ እትቆባጅራ ከናፍ እኞ ጅሮችቹፍ ቆባጅራ ከምብራን ዋንቱን ወስቲ ወሊገለስኒ ጣምሱ ኦጀተው ተከኛ ናና ከረተርገመኒፍ ቱምሰ ጎተኒቱ ከበጀኒቱ ኡልፌተኒቱ አመስ ኡልፌሳ ከበጃ ረኮኒን ቀቡ ኢስወልን ጅሩ ጎርፈዳ ኑስኑ ጎርሳ ባየን ሲታሴ ገመዲናሴ ጉያነራ አነባጭዳቲ አባጭዳ ለጋቡ ያጭዳ ኢትንልራን ይላለሙ አይታይበትም የሰርጉ ቀን አይታይበትም ቢያጠፋም አፉ በሉኝ ይቅርታ ለምን የሰርጌ ቀን ነው ዛሬና ብዙ ተናገረ ያለው አፉ በሉኝ ይቅርታ አድርጉልኝ አመሰግናችኋለሁ እስን እንጃለዳ እስን ከበጃ እስን ሉልፌሳ ናጅራዳ ያው ቦላኮ ገብለቶማ ከበጃማ galatooma guddaa galatooma tiikeen hamma aasa'een qofatuun ta'in hamma aasa'een olii amanaa kan hamma aasa'een ol waan raawwatu kunis dandeettii kootii fi qabeenyaa kootii tun jedhin dandeettii rabbiiti waan jedheef nama rabbitti deeffatee wanti dudduubatti deebisu jira waan rabbitti deeffatee wanti dudduubatti deebisu hin jiru waan rabbi namaa ta'e addunyaa kanarratti warra gurguddaa qabeenyaa gurguddaa qabaniif rabbu mattaanaas ta'e tiikeen waan godheen yaadeen qaaseen ol hojii waan hojjetaa jiruuf warri naannoo kana keessumaa lafa awwaarraa kaaftanii sadarkaa kanaan geessan mataama keessaniif hamilee of kennaa gammaddanii baga gammaddan waggaa darbee tiikeen mucaasaa torbaffaa biyya kanaaf kenne abbootiin amantii jaarsonee jirtu mucaasaa torbaffaa tiikeen mucaasaa torbaffaa biyya kanaaf kenne har'a immoo bulfadhaa gorfadhaa siniin jedhe ammas bulfadhaa gorfadhaa irraa miicaa sirreeffadhaa jedhee kanas ammas kan keessanii uummata bulbulaa geggeessaa bulbulaa aanaa adaamii tulluu kan keessa waan ta'eef ammas simannaa gaarii nuu simadhaa mooraaliyaan fudhaa kanatti aansuudhaan tiikeen aanaa kana keessatti ganda kana keessatti of biraa jalqabee waggaa darbe mana
lama bara kana mana lama amma immoo mana murtii aadaa ijaaraa jira. Gumurukiin kaffaltii gumurukiidha beekuu warra dandeessan har'a miiliyoona 300 ol kaffalaa jira. Gabaatas gabbeessaa jira. Zayitii jaarkaaniidhaan leetiriidhaan gabaatas gabbeessaa jira. Hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Uummanni naannoo kanaas ta'ee geggeessaan naannoo kanaa kana beekuu qabaachuudha. Kanatti aansee hojii gurguddaa as keessatti hojjetamaa jiru. Geggeessaa muuxannoodhaaf yeroo dheeraa hojii gurguddaa hojjetaa dhufe har'a nu gidduutti argamu manaajarri keenya barbaachisummaadhaaf geggeessummaa keenya jalqabaa hamma xumuraatti warra jiru gabaabsee miidhagsee isiniif ibsaa obbo Solomoon Laggaseedha. Gabaabsanii geggeessaa isaan geggeessaa jiran hojjetaan isaan dudduuba jiru manaajarri isaan dudduuba jiru ogeessi isaan dudduuba jiru gabaabsanii ifa isinii godhu simannaa nu taqabbala. በመጀመሪያ ደረጃ እንግዶቻችን እንኳን ደህና መጣችሁልን ለማለት ፈልጋለሁ። እንግዲህ ለዚህ ቀን ላደረሰን እግዚአብሔርም ክብርና ምስጋና ይገባዋል። እናመሰግናለን እግዚአብሔር። እንግዲህ በእውነቱ እኔ ትልልቅ ሰዎች ቀደም ብለው ንግግር አድርገዋል። በእነሱ ላይ ንግግር ማድረግ በጣም ይከብዳል። ግን በጣም አጭር ነገር ለመናገር የምፈልገው ሰራተኞቻችን በአጠቃላይ የቡልቡላ ማህበረሰብ በአጠቃላይ ሁሉንም ማለት ነው ባንክ፣ ፖሊስ፣ ጫኝና ወራጆች ሁሉም የኛ ሰራተኞች በአጠቃላይ ተባብረን ሀጂ ቶፊቅ ከድር በሚሰጠን አቅጣጫ ማለት ነው በሚሰጠን ሞራል በሚሰጠን ተነሳሽነት እሱን ይዘን እዚህ ደርሰናልና ወደፊትም ደግሞ ትልልቅ ፕሮጀክቶች ትልልቅ ሐሳቦች አሉን እዛ ቦታ ለመድረስ ለዚህ አካባቢ ብቻ ሳይሆን እንደ ሀገርም ትልቅ አስተዋጽኦ ለማድረግ እየሄድን ነውና ወደፊትም ይሄንን ነገር ይዘን መቀጠል አለብን ለማለት ነው። እስኪ አንድ ጊዜ እጃችሁን ባካችሁ። በተረፈ ፋብሪካችን 7 ፋብሪካ አለው። አሁን ቲኬ ሲባል አንድ ብቻ አይደለም 7 ፋብሪካ አለን። ይሄ 7 ፋብሪካ የተቀናጀ ነው የተያያዘ ነው። ከግብርና ምርት ከአርሶ አደሮች ከቤተሰቦቻችን ምርት ተነስቶ ከፍተኛ የሆነ የኢንዱስትሪ ውጤቶችን ካሽ ክሮፕ የሆኑ እንትኖችን በመጠቀም ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን ደግሞ ወይም ደግሞ ከውጪ በዶላር የሚመጡ ምርቶችን ሸቀጦችን እየተካነ ያለው እስካሁን ድረስ ወደ ገበያ ከገባንበት ጊዜ ጀምሮ ወደ 6 ሚሊዮን ሊትር የሚሆን ዘይት የተጣራ ዘይት ደረጃውን የጠበቀ ዘይት አምርተን ለማህበረሰባችን አቅርበናል። ለመላው ኢትዮጵያ ማለት ይቻላል። እንኳን ደስ ያላችሁ። ከዛ በተጨማሪ ከዘይቱ የሚወጣውን ተረፈ ምርት ደግሞ ልዩ ዋጋ ያላቸው ተፈላጊ የሆኑ ምርቶችን እያመረትን እንደዚሁ ወደ ገበያ ያስገባን። ዘይት ራሱ 6 አይነት ዘይት አለን። እንኳን ደስ ያላችሁ ደስ ይበላችሁ። ሁሉም በኢትዮጵያ ደረጃ በዓለም ደረጃ ስታንዳርድ ጥራቱን አሟልቶ 4-5 ሰርቲፊኬት አግኝቶ ወደ ገበያ እየገባ ይገኛል ማለት ነው። በተጨማሪም የእንስሳት መኖ በቅርቡ ገበያ ላይ እናውላለን ብለን እየሰራን እንገኛለን። ወደፊት እንግዲህ ሁላችንም እጅ ለእጅ ተያይዘን ያቀድነውን እቅድ ለማሳካት እጅ ለእጅ ተያይዘን ወደፊት እንሄዳለን ብለን እናስባለን። በርቱ፣ እንበርታ እላለሁ። አመሰግናለሁ። ገለቶማ ጉዳ ገለቶማ እና ነመ ሙጠኖ እዶ ዴራቲ ነመስ keessatti agartan hundisu saayu muuxannoo dandeettii gurguddaa warra qabattas keesseetu muuxannoodhaaf dandeettii bulchuu geggeessuu waan qabaniif kanarra dhaabbatee tiikeen badhaafamaa ta'e tiikeen gaafa badhaafamaa ta'u hawaarda Afrikaan gaafa badhaasu tiikeen mataa qofaatu hin ta'in geggeessitoota na dudduuba jiranii wajjiniin milkaa'e waan ta'eef jedhee hamma nama 30 yeroo inni badhaafatu nama 30 kana booddee immoo hojjetaa aanaa kana
hojjetaa ganda kanaa fi ogeessota adda addaa jira. Jarri kun immoo badhaasa kanaaf gahee guddaa gahee leencaa qaba. Kanaaf guyyaa har'aa badhaasa kana bulfachuudhaaf, badhaasa haaraatti darbuudhaaf, badhaasa kan biraattis argachuudhaaf ka'umsa keenya malee ga'umsa keenya waan hin taaneef, TKS ka'umsa isaati malee ga'umsa isaa waan hin taaneef, yaada bal'aa waan guddaa waan jiruuf hojjetaan keenya har'a jiru bor abbaa qabeenyaa ta'ee bitee nurraa bitee nutti gurgurachuu isaa qofa barbaanna malee hojjetaa ta'ee as keessa dhaabachuu isaa miti. Muuxannoo argatee darbee hojii humna isaatiif dandeettii isaatiin waan biraatti darbuu isaa barbaanna. Kanaaf muuxannoodhaaf dandeettii har'a qabu bor itti fufee akka inni argatuuf hojjetaan dudduuba jiru kun argachuu as keessatti hirmaachuu waan qabuuf yaada isaa guddaan kana amma kanatti aansinee bulchaan aanaadha. Aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa abbaanii yaada TK'dhaaf qaban waan nu fuulduratti wal adeemnu akka isaan nu gargaaran maal yaada qabu as keessatti maal akka ta'e ibsa nu godhu obbo Leencoo as baanee yaada nu አቶ ሌንጮ ገለቶን ወደ መድረክ ጋብዙልን። የአዳሚ ቱሉ ጅዶ ኮምቦልቻ ወረዳ nagaa bultanii ina gamaamii hori duuba kabajamoo abbaa qabeenyaa bichaa osoo hin ta'in akkasumas abbootii naannoo kanaa bichaa osoo hin ta'in akkasumas abbootii biyya Itoophiyaa bichaa osoo hin ta'in abbootii Afrikaa abbootii qabeenya Afrikaa fakkeenya adda duree ta'an Haaji Toofiq Kadir akkasumas kabajamoo Abdurraziq Ahmadii fi akkasumas kabajamtoota hojjettoota dhaabbaticha TK guruupii kana keessatti argamtan akkasumas dhaabbata kana keessatti wanni baay'een akka hojjetamaa turee fi akkasumas kabajamtoota qaamolee nageenyaa akkasumas kabajamtoota as keessatti baankii adda addaatti argamtan duraan dursee guyyaan kun guyyaa gammachuu guyyaa bu'a qabeessa hundi keessan halkanii guyyaa fi roobaa qorra osoo hin jedhin guyyaa kanaan baga isiniin ga'e jechuu barbaada. Diqoo si hamileen akkaataa isin ittiin bu'aa guddaa fiddanii nan quubsine. Dhugaa jiru dubbatuu fi dhaabbanni TK guruupii TK'n kunin hojii baay'ee kan aanaa bichaa osoo hin ta'in mootummaarraa istiraateejii fi qajeelfama mootummaan gabbaaseen faana hiriiree hojii guddaa kan hojjetaa ture ta'uu isaa anillee akkasumas isa bichaa osoo hin ta'in dhaabbanni TK'n kunin faabrikaa 7 kan qabuu fi akkasumas akka aanaatitti hojii gurguddaa kan hojjetaa jiru ta'uu isaati. Hojiilee dhugaa jiru dubbatuuf kan galatoofatu odoon galatooffanne bira darbuun barbaanne dhaabbanni TK kunin akka aanaa keenyaatitti namoota hara qalleeyyii ta'an mana ijaaruun akkasumas isa qofa osoo hin ta'in mana murtii aadaatiin akkaataa qajeelfama mootummaa baay'isan tarsiimoo mootummaa baay'isan dhaabbanni tokko naannoo tokkotti yoo gale deeggarsa karaa adda addaatiin hin godha jedhamee kaa'ame saniin kan deemaa jiru ta'u kana qofa osoo hin ta'in akkasumas inshuraansii fayyaa hara qalleeyyiitiin wal qabatee namni hara qalleeyyii ta'e yoo dhibamee jedhe ammoo yaala dhabee yaalaan du'uun qabu jedhee namoota hara qalleeyyiitiin inshuraansii fayyaa kan bitaa jiru akkasumas kana qofa osoo hin ta'in dhaabbanni TK kunin dhaabbata carraa hojii uumuu naannoo kana bichaarra osoo hin ta'in aanota biraarra darbee kan carraa hojii uumuu naannoo nama 400 ol kan ta'e konistiraashinii irraa kaasee hojii baay'ee kan hojjetaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Baay'izawee kana qofa osoo hin ta'in hojiileen gurguddoon kana gara biraa ittiin hojjetaa hin jiran jechuudha. Kanaaf dhaabbanni TK kana mootummaa waliin walitti qindaa'ee hojiileen mootummaan itti kenname ka ofii bu'aa bichaa osoo hin ta'in hojiilee mootummaa itti kenne mootummaan hawaasa keenya gargaaruu qaba jedhee kaa'esaniin karaa saniin baatee deemaa jira jechuudha. Maaltu nurraa eegama akka hawaasaatti akka qaamolee nageenyaatti akkasumas akka naannoo keenyaa kanatti dhaabbanni TK kun dhaabbata keenya ilma keenya akkuma amma isaan kaasan Haaji Toofiq akkuma kaasanii dhaabbanni kun dhaabbata keenya ilma keenya akkamiin ilaaluu qabna. Ilmi badaanis yoo jiraate bada jedhanii akkuma inni ofirraa hangatan jedhee kaafate sanii dhaabbata kana
kana caalaa bu'aa guddaa fiduu akka danda'u qabu dhaabbanni bu'aa kanarra darbee badhaafni amma waancaa asii argitan kunin akka Afrikaatitti fudhatama. Dhugaa jiru dubbatu yeroo tokko kamillee ofii kenname. Laal biyya Itoophiyaa kana keessatti dhaabbanni tokko dhaabatee fudhatamummaa qabaatuufu qoratamee laallamee kuwaalitii isaa laallamee qulqullinni isaa laallamee hawaasa kamiidhumu kan fimmiine jedhee addaan baamee ganaa itti deemamee piroosesiisan keessa taraa jechuudha. Kunin waraqaan ragaa kunin akka Afrikaatti kennamee kennamuu isaa kunin baga isinitti tolee baga isin gammachiise jechuu barbaade. Kanaaf abbaan qabeenyaallee onnummaa isaan hadaraa jedhanii dhaammatanii kaafata inni guddaan bu'aan kun bu'aa kiyya michaa miti bu'aa kenna maraa haga wardiyyaarraa kaasee dhaabbilee as keessatti hojii gurguddaa hojjetaa turan kan inni wal qabateet waa hedduudha jedhee baay'ee isin galatooffatee nullee wanni isin galatooffannuun hojjettoonni as keessaa naamusa badaa osoo hin qabaatin dhaabbata kana keessatti hojii keessan jireenya keessan jijjiiruuf dhaabbata kanallee jijjiiruuf hojiilee gama nageenyaatiin jiru akkasumas gama siyaasaatiin jirullee akkasumas hojii misoomaatiin wal qabatee carraa hojii uumuutiin wal qabatee wantoonni baay'een as keessa milkeessaa jirtanii kanaaf akka mootummaatitti illee nullee wanni jechuu barbaannu dhaabbata kana ammallee gama nageenyaatiin haa ta'u cinaa dhaabbannaa hin jirraa jenna. Mee harka baasa. Dhaabbata kana cinaa dhaabannaa bakka geenyetti hin gargaarraa akkuma ummata gargaaruuf keessatti duubatti harka of hin bunne hin dhaabanna ka jedhamu kan akkanumatti waadaa seenuudha waan biraatii miti waadaa seentaniiti hojii cimaa ammallee ka hojjetaa jirta waan ta'eef dhugaa jiru dubbatu dhaabbanni tiikee kunin dhaabbata biraarraa karaa addaatiin hojii qulqullina qabu hojii ariitii qabu googilii keessallee yoo seenta waa'ee isaa dubbatuu dandeettanii karaa adda addaatiin ilaalaa turre qulqullina oomishaa keessatti illee baay'ina ariitii qulqullina waan jedhamu sanillee of keessa hammateet carraa hojii uumuu hojjettoota walii galaatiin kennaa jiru wal qabateet ammallee kana bicha kan dhaabatu miti waan ta'eef kanaaf nullee akka mootummaatitti hojii nageenyaa hunda waan rakkoo kana akka hin gufachiifne gama mootummaatiin nullee jirra hawaasni naannoo kanaallee jira waan ta'eef kanaaf walii tumsinaa wal bira dhaabannaa akkuma isin ummata keenya cinaa dhaabataa jirtan wal bira dhaabannaa walii tumsinaa waan jedhamu kana ulfaadha galatoomaa. Galatoomaa amma immoo walumaan bagattiin nu ga'ee bagattiin isin ga'ee mooraalii waliif kenninaa. As keessa akkuma abbaan qabeenyaa fi abbaan biyyaa Sheek Toofiq Kadir jedhanitti humni nageenyaa nu keessa jiru namni eenyumtuu hamma dadhabetti hojjeta warri hamma lubbuu kennanitti hojjetan nu gidduu jiru milkaa'ina isaaniitiin as geenye nageenya isaan mirkaneessaniin rabbiin gaditti mirkaneessanii as geenye warri as keessatti halkanii guyyaa hojii as keessatti hojjetanii milkaa'ina kanaan as geenye hundumti keessan baga guyyaa har'aatiin isin ga'ee baga gammaddanii gammachuun kun immoo kan mana keessanitti isin qaqqabu rabbi isin taasisuu jenna. Kan keenya qofa gammaduutu hin ta'in kan walii keessanii kan mata keessanii rabbi isin gammachiisu tiikeen ammas uummata bulbulaatiif uummata magaalaa kanaatiif uummata aanaa kanaatiif geggeessaa asiitiif kabaja guddaa kabaja ammana hin qabne qaba galatoomaa jedhani. Kanatti aansinee sa'aatiin keenya sa'aatii laaqanaati waan hunda qabna nyaadhaa dhugaa guyyaarraa guyyaa gammachuuti geggeessitoonni keenya warri keessummoonni keenya bakka jiranii hin geggeessu geggeessaan keenyaarraa nama qofatu warra kaan qofatu hin ta'in manaajeroon as keessa jiru geggeessaa keessummeessaadha hojjetaan keenya keessummeessaadha waan hunduma qabna nyaadhaa dhugaa sa'aatii nyaataati galatoomaa jenna bakkuma isin jirtanitti isinii dhufa hin nyaattu warri waqtii salaataa isin ga'ee kopheen ittiin sagadas masgidii keenya xahaara qaba xahaara xanii sagaduu hin dandeessu kanaaf geggeessitoonni keessummeessonni keenya islaamaafis kiristaanaafis bakka inni jirutti ittiin nuugaa keessummaa keenya jalqabaa keessummaa lammaffaa akkaataa kanatti hangafaa qotuudhaan nu deema galatoomaa bakkuma jirutti taphannee nyaanna guddaa galatoomaa jenna. እሺ የተከበራችሁ ክቡራትና ክቡራን እንግዶቻችን
የቲኬ ግሩፕን ጥሪ አክብራችሁ እዚህ የተገኛችሁ ክቡራትና ክቡራን እንግዶች እንዲሁም የቲኬ ግሩፕ ሰራተኞች የሆናችሁ የቲኬ ግሩፕ ባለቤት የሆኑት ባለንብረት ብቻ ሳይሆኑ አባት የሆኑ ከድንቅ ንግግራቸው መሃል በጣም ደስ ያለኝ አሰብ የኢትዮጵያ ናት፣ ወደፊትም የኢትዮጵያ ትሆናለች። ወደፊት የኢትዮጵያ ትሆናለች መሆኗም የማይቀር ነው። በዲፕሎማሲ በጦርነት ሳይሆን በዲፕሎማሲ ስርዓት ጠቅላይ ሚኒስትራችን እየተራመዱ ይገኛሉ። ታዲያ የዛኔ ቲኬ እዚህ ቡልቡላ ላይና ሌሎች ቦታ ሳይሆን ብቻ ሳይሆን አሰብ ላይ ትልቅ ኢንዱስትሪ እናቆማለን። ይህ ህልም ብቻ ሳይሆን እውነት ነው የምላችሁ ብለዋል። እውነቱን ያሳካልን። በእውነት ድንቅ ንግግር ነው። በእውነት አሰብ የኢትዮጵያ ናት፣ ወደፊትም የኢትዮጵያ ትሆናለች። አሰብ ላይ ቲኬ ኢንዱስትሪ ያቆመዋል። በእውነት አላሁ አክበር። እግዚአብሔር ትልቅ ነው በእውነት። لكن عدا بونا في جني أرفع في برا يا جنون في دن جال لك ترى يا جنون في دن جال لك ترى TK